Ta'akulu kaanat ta'akulu al-qatiida fi Makka. Ilma intala Qureeshii shilchoo Makka keessa nyaattuuti jedhe. An ilma namaati maleeykaa miti na sodaattee akkanatti hin onnatinii. Lubbuu tee sirra laafisi jedhe nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan. Nabiin keenya nama akkaan eeggatau Ibda qamiisa nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaamii gaangee itti qoree deemu ijoolleen duuba qabate silaa mootii ta'ee mee nama alama kana bulchu rabbiin isa marate ta'ee gaangee itti qoree nama duuba Abdullah ibn Abbas duuba ta'ee Mu'aaz jara kana cufa tara taratti if duubaan kaaya. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf nabii keenya baruun duuba waan akkaan imaana namaa idaati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko gufuu irratti gaafa dura osoo minbara hin dalagatin gufuu irra dhaabbatanii nama gorsan. Ogguudha nabiyyiin keenya gufuu sun duuba lakkisanii minbarri isaa tolee gufuu ogguu lakkisan gufuun sun booche hanga namichi namni booya sii dhaga'u takkatti nyak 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 jette gufuun lal mukaa lala. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami ogguudha iyyansa sii dhagayan iyyansa akka horiidhaa horii boroodu horii gadoodu gadooda akka horii gadooddi lala. Akkasi dhufanii nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami ifi qabanii gufuu tan ogguu inni ifi qaban Akka ijoollee haati sossobduutti suuta suutaan uste lala. Nyaq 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 jechaadha. Duuba nabiin rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaamii gorsa duraan dhageessu sunii fi gorsa sun dhabnaan booche jallala. Gorsa dhageessu sun dhabnaan booche jedha. Gufuun. Lala maal irraa akka obboleen kiyya babbareedoo Lafti immoo nuti irra teenyee nama gorsinu tun yoo nu dhabde ni boochi. Maaliif hadiisa qur'aana kanarraa lafti waan fudhattu qabdi. Qalbiin namaa waan fudhattu qabdi. Masjiidni kun waan irraa fudhatu qaba. Qur'aanaa hadiisni ifaa namaati, ifaa dachiiti, ifaa qalbii ilma namaati. Lala. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallamii lala. Gaaf tokko ummanni kaafiraa mee mu'jizaa akka ambiyoota duraa nu garsiisi jedheen. Duuba maal feetanii jedheen nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jiini kun bakka lama nuu dho'ee cinaan tokko samitti hafee cinaan tokko gaara kanarra nuu bu'uu feenaa jedheen. Fasa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rabbah. Duuba nabiyyiin rabbii keenyaa rabbii isaa kadhatan yaa rabbii ji'a kana naa dhoosi jedhanii kadhatan. Ogguudha nabiyyiin keenya rabbii isaa kadhatan jiini bakka lama dho'eeti dho'aan takka samitti haftee dho'aan takka gaararra buute. Kunoo laalaa jedhan an ergamaa rabbii ta'u rabbii laal iqtarabati saa'atu wanshaqqa alqamar rabbii subhaanahu wa ta'ala lala. Kanaaf nabiyyi keenya baruun haala isaa bareedaa kana baruun tawaaduu isaa kana bareedaa baruun iimaana nama bareef idaati. Akkan gaaf gaaf siiraa nabiyyi keenyaa irra yaanee qara'uu nu barbaachisa. Haala isaanii kan isaan irra dabran haala isaanii bareedaa urgaawaa. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii yuhbibkumullah. Yaa ergamaa koo jiin yoo Rabbi jaalanna jettan taatan karaa koo qabadhaa na jala deema ogguusi Rabbiin isin jaalataa jii jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf nabiyyi keenya baruun haala inni irra jiru baruun sifa isaa guutuu taate sun baruun iimaana namaa idaa jechuudha. Rabbiin quraana isaa keessatti dubbatee am lam yaarifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Isa rasuula isaanii hin beekanii moo isaan isa inkaaran jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Kanaaf rasuula baruun Gabrichaaf iimaanatti ce'uu idaati. Kara iimaanaa si ariiti. Lala. Tawanni Rabbiin akkana jedhuufu namni rasuula isaa bare haala isaatii fi akkaatuma Rabbiin isa kanatti uumee bareechee namichi bare gara iimaanaa ce'a jechaadha. Afraffaa wanni iimaana namaa idu obboleen keenya afraffaan attafakkuru fi makhluuqaatillah. Uumaa Rabbiin uume tana akkana gallalaalu. Mee magaaluma takkittii tana yoo yaanee ilaallee nama Rabbiin nyaachisu jiru, nama Rabbiin uwwisu jiru, wallaahi obboleessa kiyya Rabbii kee numa beekta jechaadha. Kan namni cufti gabbiheetuma waan carraaqu carraaqee waliin galu. Kan manni hundi dhaamaan bullee aaru. Baatii takkittii soommanaa tana ilaalta waan waci je'ee namni immoo silaa fakkiif masjida kana dhufu yoo nama 10,000 ta'e kumni kurnan kun halkan tokkichatti meeqa baasa warra isaatii fi lubbuu isaa jidduu meeqa baasa jettee yoo ilaalte Wacii zamana dabre. Wacii zamana baatii takkittii tana lala. Aya Rabbal Aalamiinni soommana kanaan isinii kannee fixadhe kan jennee ammas kunoo shawwaal keessa numaa kan nu jiru Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Bananneetuma alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Bananneetuma waa gurguranneetuma gallu lala. Gaafa soommanaatiis nama waa nurraa bitu ka kophaa fidee ammas ka kophaa fide lala. Qabee hambisee shawwaal keessaa isinirraa bituu jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kophaa Rabbiin nu fide lala. Rabbi jechuun kun akkanaa kana. Duuba nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallamee oggoodha Rabbiin inna fi khalqi samaawaati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم jecha Rabbiin ogguma buuse akka jeja nabiin waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiihaa Allah way halaaka nama aayata kana qara'ee gadi hin lallaalinii jeja lala nama aayata kana qara'ee gadi hin lallaalinii laga wayli jedhaniitu isaaf ta'e jala laga wayli jedha obboleessa kiyya tafakkar fi khalqi samaa Mee samii tana laali akkatti Rabbiin ol fuudhe. Ka utubaan tokko jala hin jirre. Yoo asii dhayxee Wallagga dhayxee samiin samumaa, Suudii dhayxuu samiin tanumaa, Ameerikaa dhayxuu samiin tanumaa lala. Ka waan takka muka tokko jalan dhaabin Rabbiin. Mee dachii tana laali akkatti bal'ise Rabbiin. Akkatti bal'ise. Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Mee gaara kana laali akkatti dhaabe Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Gaara qilleensa tokko hin sossoofne. Wanti tokko hin sossoofne. Gaara gubbaa dhaabee dachii tana cufa Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Mee bahara Rabbiin uume kana laali bahara. Oguudha xayyaaraan gubbaa irra deemtu lala. Lafa hanga irra deemte takka ge'a. Bal'ina hanga lubbuun teessu sodaattu takkatti. If jala gallaaltee bahara kana lala. Bar dachii baharri irra jiruutu dachii namni irra jiru irra guddaadha bar. Dachii namni irra jiru irra ta baharri irra jiruutu irra guddaadha jecha. Ta bishaan qabee taa'uun. Wayyaa ajaa'ibaa. Nama dalagaa ilma namaa laalee ajaa'ibu ka dalagaa rabbii laalee ajaa'ibne lala. Arra yoo katabbii takka ta namni kanatti mallattoo magaalaa tana keessa katabe laallee itti buunee akkana laalla lala. Numa katabe numa katabe jedhan. Ammoo ta rabbii tana laallee way rabbiin kun numa jaban jennu ajaa'iba rabbii haaliqa laala. Mee gallala ta ta namaa ajaa'ibnu ta rabbiin ajaa'ibnu. Bara obboleessa kiyya yoo ifuma kana gallaalte mataa kee kana. Eeysaan nyaattee eeysaan sirraa yaasee eeysaani qaama deebise. Mee hofcummaan si keessaa akkana daaytu tun hofcoon namaa dhaqa fixxi gaaza nyaatti teetun didichaan dhagiyani lala iha mee tee namaa takkana daaytu tun maali hofcoon tun lala wallaahi takkittiin tun rabbii kaaliqa nama ni beeksiftiidha. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Lubbuu teessan gadi ilaaltanii isa? Lubbuu teessan keessa aayataa jira, waan na beeksisaa isiniif jira, gadi laaltanii hin gartanii jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa ilma namaa, mee ifuma laali. Atuu ifumaaf geessaa bara. Rabbiin ni jira jechuu irratti. Rabbiin uuma jechuu irratti qaamuma kee kana yoo laaltee Rabbii kee ni beekta atummaan. Miila kee kana gad laali, harka kee laali, garaa kee kana laali. Quraana barbaaddu bar quraana. Qaamnummaan kee kun quraana. Eenyu si tolche? Chaayina moo Ameerika moo Raashiyaa si tolche? Allah Rabbii tokkichaa si tolche jechuudha. Maaliif akkana si bareeche? Maaliif akkana si nafaqa? Wallaahi anuma tokkichoomsi anuma beeki jechuun Rabbiin akkana si nafaqu jira yaa ilma namaa laala. Shanaffaa wanni imaana namaa ida'u kasratu nawaafili ba'da alfaraa'id. Eega waajiba salaatanii sunnaa heddummeessuuf imaana namaa ida'a. Sunnaa nuti kana dhiifnee biraa olii nutu lala. Magriiba hogguu salaannee akka nama waa alaa eeguutti Alaa yaamanii. alaa hojjanii yaamanitti girrrr. Inumaa gariin namaa nama darbaa hogguu deemu si darba waan sun ariyaa waan sun dheeysaa. Mee bakki timma jiru tun bakka irraa dheeysani bakkatti dheeysani malee bakka irraa dheeysanii bira bilee siif hin galinii bara. Kana alaan yaamu. Namicha alaatu koottu jee si yaamu jira lala. Maaliif akka iimaanni keen ida'amne barbaadeeti. Sunnaan amma fardii booda salaanni tun iimaana namaa idaati. Iimaanni kee guddachaa akka deemu gooti. Kun hadiisni nabiin keenya nu odeesse sallallahu alaihi wasallamii walaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnawaafil hattaa uhibba. Gabrichi kiyya sunnaan na dhiyaachuu irraan deemu hangaan isa jaaladhu jallala. Bar sunnaan ati makkana biraa ceeta tun sunnaan fardii jala deemti. Sunnaan boodarra deemti. Sunnaan duhaa, sunnaan halkanii cufti imaana namaa idaati jecha. Jaalala rabbiin namaa kenniti ilaala. Kanaaf obboleessa kiyya ilaala. Sunnaa soommanaa heddummeessi. Sunnaa sadaqaa heddummeessi. Dalaguma gaarii taate hunda heddummeessi. Soommanaan dalagin jiin ammas harka kee sadaqachuus hin dhiisin. Sunnaa heddummeessuu hin dhiisin. Zikrii ganamaa galgalaa hin dhiisin. Dalagaa gaarii jaamtu takka biran kotin obboleessa kiyya ilaala. Imanni kee si ida'amaa deema. Sunnaan rabbololi. Sunnaan dagatin. Sunnaa halkanii lafaa ka'i. Galgalaan ciisi. Halkan teessee xirroon godhin. Xirroo jettee xirroon godhin. Televizyiina jalan bulin obboleessa kiyya ilaala. Yoo si barbaachise oguu lamaan waa qaraasiftu laali. Gorsarraa fudhadhu. Seenaa caqasi. Waan sun hin tahin irraa cufi obboleessa kiyya gizee irra ilaala. Halkan lafaa ka'ee rabbii keetti wajjin haasa'i. Ati haajamaa rabbii keetitti haajaa himadhu. Namni rabbitti haajamu akkamiin rafa halkan? Namni rabbitti haajamu waa halkan hin rafu barboleessa kiyya lala. Namni karaa dheeraan isa afatu. Namni imaltuun dheertuun isa afatu. Namni keellaan meeqa isa eeggatu. Mee namni tokko ka meeshaan deemu keellaa tana bira dabruudhaaf yaa rabbii kiyya jeetti halkan lafaa kee kadhata bara. Loo keelluma dirree dhawaa tana bira yaa rabbi na dabarsi jedha. Duuba keellaa hedduu si dura jira. Meeshaa akka maleetiin deemuu keetiin mala. Lubbuun isaa as geessi lala. Akkamitti lubbuun tee si gammaddi. Ka karaan dheeraan kun sin eeggatu yaa obboleessa kiyya lala. Jajjabaadhu jajjabaadhu. Jaaffaa taariidul qalbii wan nafsi ilaa bi'ati xaa'a. Lubbuu teetii fi qalbii tee haala xaa'aa kanarra fidi. Qalbii teetii fi lubbuu tee haala maasiyaa irraa fageessi. Addaan bari xaa'aan tana maasiyaan tana addaan bari ilaala. Wani rabbiin kiyya dalagi naan jee tana wani rabbiin kiyya dhiisi naan jee tanaa bari. Ati lubbuu tee ibaadaa irra fidi lala. Mee qalbii tee haala xaa'aa irra fidi ogguu jennu akkami? Majlisa ilmiidhaa lala. Bakka ilmiin itti qaraamtu kun akkuma amma ilmii himu jirru kana. Mee yoo sii ta'uu illee baate caqas. Qalbii tee fidi ilmii qaraamtu tana bira dhaqii mee caqas. Oduma caqastu sii dawaa taatii bara obboleessa kiyya. Quraana qara'uu. Istighfaara godhuu, salaata salaatuu, sunnaa, sadaqaa, gaariin nama ajajuu, hamtuurraa nama dhorkuu, kara diin nama yaamuu, tanarra fidi. Lubbuu tee ilaala. Tana hojii godhiif. Dalagaan gaarii tun imaana siidaa deemti jechuun obboleessa kiyya ilaala. Haala maasiyaa irraa lubbuu tee fageessi. Bocolaa bocolu. Hogguu asii gabbaate ilaala. Rabbii kee zakkaraa. Galgala hiraata kee nyaadhu. Maala yaanii naasayin. Nama namatin. Hirriiba kee itti fufi. Hirriibni kee sadaqaa bara. Hirriibni akkasitti subiin lafaa kee jettee raftuu akka nama ibaadaa godhuu jiru rabbi sii kataba bara. Hirriiba ati raftu sun sadaqa sii kataba rabbi sadaqatti ilaala. Akka jejan Huzeyfat al-Yamaaniin saabaan Rasuulaa beekaman radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu qalbiin tun afurumaa jejan. Qalbuun ajrat qalbii qulqullii ifaan akkaan ifu keessa jiru jejan lala. Sun qalbii nama rabbi amaneeti. Qalbiin nama rabbi amanee qalbii qulqullii ifaan keessa jiru lala akka mana kanaa. Lammaffaan qalbii qollofamtuu tawaa takka alaan seenne keessaan baane jallala. Qalbii nama rabbi kafreeti. Qalbii sadaffaadhaa qalbii akkana goggobbamtee jirtu akka kubbaayyaa gad deebisanii hudduun sii ol deebitee mataan gad deebi. Gaariis ni dalaydi hamtuus ni dalaydi. Gizee garii ni garti, gizee garii ni beeyti. Qalbii munaafiqaa jedhamtu. Qalbiin ammaas maaddaan lama laal maddi lamatti yaa'u. Takka madda imaanaati, takka madda munaafiqummaati. Waa lamatti yaa'a. Lameen tanarraa ta injifatteef taati. Tuni isaan lameen jidduu jirti jedhan lala. Yoonii fi wanni maddaan imaanaa tun irra injifatte kara imaanaa jallatti. Yoo ta munaafiqummaa irra jalla baatte immoo kara munaafiqummaa jallatti. Muzabzabiina beeyna zaalika laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i rabbiin. Qalbiin bakka afran tanatti adda baati jedhan. Kanaaf gaabbaleen keenya qalbii teenya qalbii ifaan keessa jiru qulqulleessu rabbi nu haa godhu. Tawaan itti himan dhageessu, tawaan itti himan qabattu, ta rabbii fi gartu, ta rabbii fi beeytu rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaa jajjabaachuun nurra jira. Duuba gaa duuba quraana hadiisni waan nama fayyisaati nama magarsaa gaa barana baatii hedduu guutuu irra baanee akkasuma wajjin ammaas qalbiin namaa bakka itti fudhattu qabdi qalbiin teessan banamtee banamteet bakka itti fudhattu bakka itti kuusafattu seef godhachuu dandeessi jechuudha seef godhachuu laala. Kanaaf qalbii teenya ta waan dhageesse hunda seef godhattu. Gaarii hamtuu ta seef hin goone hamtuu ofirraa darbitu rabbi nu haa godhu. Hasanul Bisriin akka jejan mi'aa iimaanaa waa sadii keessa barbaadaadhaa jejan. Mi'aa iimaanaa iimaanni kun ni mi'aawaa waa sadii keessatti mi'aa iimaanaa barbaadaadhaa jejan. Salaata keessatti, zikrii keessatti, quraana qara'uu keessatti. Yoommoo harkattan tolte, yoommoo sadeen kana keessaa mi'aa dhabdan hulaa cufaa jiraa beekaadhaa jedhan. Allahu Akbar yaa Rabbi. Lala. Hulaa cufaa jiraa, hulaa tana rabbi nurraa bani jahaadha barbaadaadha jedhan. Tanaaf gaa rabbi warra imaana keessaa, salaata keessaa, zikrii keessaa imaan mi'aa harkate rabbi nu haa godhu. Hanganuma qabdifannaa insha Allah hanganuma dawaa rabbi nu haa godhu. Haa jajjabaannu rabbiin keenya kun nu laaffisee guyyaa sadaffaan ga'u jirra. Osoo warri nyaatee si mirkaanne nuti fixanna insha Allah rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Waan kadhanne hunda nu haa ta'u. Warra hadiisaa quraanna gutakkallee isaanin mi'aawu rabbi nu haa godhu. Warra imaana ida'uufis rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika.